raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Kabajamoof jaallatamoo hordoftootaaf daawwattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa nagaan keenya bakkuma jirtanitti sinaa gaggabu har'as. Akkuma yeroo hundumaa goonu qophii har'aaf jenne qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Qophii keenya har'aa keessatti obbo Moosisaa Oosaa keessummaallee jennee waamnu yeroo baay'ee sagantaa keenya irratti dhufanii kan nu wajjin afgaaffii godhaniidha. Obbo Moosisaa, afirra keenya kabajanii asitti argamu keessaniif maqaa hordoftoota keenyaan isin galateeffadha. Baga nagaa nuuftan. Anillee irra deddeebisanii naaf yeroo keessanii fi baay'een isin galateeffadha jedha. Tole egaa obbo Moosisaa, akkuma beekamu yeroo ammaatti impaayira Itoophiyaa keessatti rakkina gurguddaatu jira. Lolli gurguddaan karaa kaabaa kanaa akkasumas immoo karaa lixaa giddu galeessa Oromiyaas jechuu dandeenya. Waraanni bilisummaa Oromoo ammayyuu waraanatti jira mootummaa kanaa wajjiniin. Karaa tokko immoo namootumti Oromoodhuma keessaa karaa nagaati Oromoodhaaf furmaati kan argamuu danda'u. Kana booda waraanaanii Oromoon mirga isaa gonfachuu hin danda'u, karaa nagaa qofa qabsaa'uu qabna jedhanii kan karaa nagaas jedhu kana dhaadheessan jiru. Mee kanarraa isin yaada akkamii qabdu? Dhuguma Oromoodhaaf waraanni yookaan qabsoon hidhannoo hin barbaachisu? Kuni gaaffii baay'ee gaariidha. Fayyaa ta'ee yaaddidamne. Qabsoon Oromoo qabsoo hidhannoo malee bakka ga'uu hin danda'u jedhaani gara kooti. Kana jechuun qabsoo hidhannoo qofaatiin bakka ga'aa jechuun qabsoo siyaasaa, qabsoon dippiloomaasii itti dabalamuu qaba. Garuu qabsoon siyaasaa fi qabsoon dippiloomaasii qofaa isaanii qabsoon hidhannoo hin jiru ta'ee bakkaan ga'uu hin danda'ani qabsoo Oromoo. Kana yemmuu jedhu fedhii koorraa ka'ee miti. Tokkoffaa uummanni Oromoo qabsoo nagaatiin mirga isaa gonfachuu fi biyya isaa irratti deebi'ee abbaa ta'uu fi afaan isaa guddifachuu fi aadaa isaa guddifachuu fi qabeenya isaatti dhimma bahuu fi karaa nagaa yeroo baay'ee yaalee dadhabeera. Waggaa 150 yaalee dadhabeera uummanni Oromoo. Utuu qabsoo nagaa qofaadhaan mirga isaa argachuu hin danda'a ta'e silaa yoo na argatee badhaadhinaan nagaadhaan tasgabbiidhaan jiraata ture. Kuni kan agarsiisu qabsoo nagaa qofaadhaan akka hin argachuu hin dandeenyedha. Kanaaf qabsoon hidhannoo biraan jiru taanaan argachuu hin danda'u. Gara biraanii kanaaf ragaan jiru warri Oromoon irraa mirga isaa falmaa jiru kuni nagaadhaan aangooyyuu wal jijjiiranii hin beekan. Mirga walii kennuu dhiisiiti nagaadhaan waa walii godhanii hin beekan. Mee obbo Moosisaa, asirratti waan isin jechaa jirtan egaa uummata yookaas immoo mootummaa gaaf tokkoyyuu seenaa isaa keessatti karaa nagaa aangoo walii dabarsee hin beekne, dimokiraasii hin beekne wajjin diil gochaa jirra. Kanaafiyyuu hin hojjetu jechaa jirtu aadaadhuma mootummoota dhufaa darbaa Itoophiyaatu isa kanaa wajjiniin waliin fudhatudha. Akkasuma jechaa jira. Garuu ragaalee ani kaasuuf deemu keessaa kun tokkittiidha. Uummanni ofiisaaf iyyuu dimokiraasiin hin bulle, waliisaa iyyuu dimokiraasiin hin bushine. Nagaadhaan waliisaa iyyuu hin bushine, qawweedhaan humnaan wal bushu uummata biraa wajjin nagaadhaan rakkoo isaa hiikkaa ta'edhanii abdachuutu baay'ee gowwummaadhaa jedheen ilaalamu. Seenaa addunyaas ilaaluu dandeenya. Addunyaan yemmuu humnaan mirga walii dhiibu yeroo duraa miti mirgi Oromoo dhiibbamuun warri Awurooppaa Afrikaa koloneeffatanii barbaayee irra jiraachaa turan, Eeshiyaa koloneeffatanii barbaayee irra jiraachaa turan. Warra koloneeffatamee kolonii sana jalaa ba'e keessa meeqan isaaniitu nagaadhaan kolonii sana jalaa ba'e isa jedhuuf gaafachuu barbaachisa. Jiran hundi isaanii qabsoo hidhannootiiniti. Qabsoo hidhannoo qofaadhas hin jedhu garuu
kanitu qabsoo hidhannoo keessan jiraatini ba'an hin jiran. Namoonni tokko tokko waa'ee biyya Indiyaa jedhamu kaasu biyya Ingilizii nagaadhaan kenneefi deemee mirgaa kan jedhan jiru. Mee haa ta'uun falmuyyuu isa maaliifatu falmuun illee hin danda'ama. Haalli yoos ture akkanitti empaayera biyya Ingilizii kana dhiibee jira. Garuu mee haa ta'uyyuu utuma akkas ta'eeyyuu biyya dhibba keessa biyyi tokko nagaan argate kuni miraakiliisa jedhan. Kanaaf namni nagaadhaan walii kennu kan hin jiru. Abbaatu mirga isaa eeggata. Nama mirga isaa hin eegganne, nama irree hin qabne, nama waraana hin qabne, ollaanis hin kabaju, addunyaanis kabaja hin qabuuf. Kanaaf qabsoo hidhannoo malee, utuu qabsoo hidhannoo hin qabaatin qabsoon Oromoo bakka ga'aa jirri jedhanii yaadanii seenaarraas hin baratan jechuudha. Waanuma isaanitti naanna'ee jiru irraa hin baratan jechuudha. Gadduma fakkeenyuma yookaan afnee waggaadhuma lamaan kana keessa qabsoo hidhannoon barbaachisu Oromoodhaa fi waboo na hiikkatu jedhanii Oromoota ta'anii waboo hiikkachiisu warra bobba'antu turan. Har'a eessa jiru isaan? Mana hidhaa jiru isaan? Utuu waboon hammi sun didee nafne ta'e har'a Oromoon eessa jira sila? Oromoon sila har'a hamileensaa cabee ijoolleensaa akka koloneela biyyifaa barbaadanitti bakka jira argamtetti ajjeefamtee, gorraa'amtee, lafa Oromoo dhiibanii fudhatanii waan Oromoo irratti sodaatanii kabajan tokkoon qabaatan turan. Hammatti dhumamma of eeggachaa socho'an kanayyuu of eeggachaan socho'an turan. Tuwwa boona hammi hafee hin jiru ta'e. Kanaaf qabsoo hidhannoo jechuun irree uummataati. Irree malee namni mirga walii walii deebisu hin jiru, kan waa walii kennu hin jiru. Kanaaf qabsoon hidhannoo barbaachisaadha. Qabsoon nagaa hin ga'u biyya sana keessatti. Keen jedhaan gara kootiin. Waa'ee dhuma qabsoo hidhannoo kana irratti gara kan keenyaatti gadi finneetu dubbanna. Amma dimshaashumaan addunyaa raasaa turre waa'ee qabsoo hidhannoo. Warroonni qabsoon hidhannoo kun Oromoo hin fayyadu jedhu sababa isaan dhiyeessan keessaa inni tokko barri kuni baratti addunyaan qawwee lafa kaa'ee xarapheezzaatti naanna'ee haasa'uu jalqabedha. Nuti immoo waan booddee afaa kanatti deemuun nurra hin jiru kan jedhu sababa tokko dhiyeessu. Inni lammaffaa immoo Oromoon waggaa baay'ee yaalee qabsoo hidhannoo eessaanuu nuun geenye jedhaniitu sababa kana lamaan caalchisanii dhageessisu. Garuu kan Oromoon karaa nagaa argachuudhaa fi qabsaa'etu caalamoo baraanis yoo lakkoofne, eeffartiidhaanis yoo lakkoofne kan inni hidhannoodhaan yookaanis immoo karaa hidhannoo yaaletu caala jettaniitu yaadu. Tokko warra addunyaan ammaa taa'ee haasa'uudhaan rakkoo isaa eeggata malee hidhannoodhaan miti warra jedhanii fi deebii salphaan qaba. Utuu taa'anii haasa'uudhaan rakkoo hundumaa eeggachuu hin danda'ama ta'ee maaliif warra akka Ameerikaa fa'aa niwukilar boombii qabaatu waan itti wal sodaachisan yoo illee dhimmatti yoo ba'an jiran ta'e. Maaliif biyyoonni baay'een isa immoo hojjetachuu barbaadu? Maaliif qawwee qabu? Maaliif xayyaarattiin boombii gaddarbatan qabu? Maaliif qabaa ture? Addunyaan taa'ee nagaadhaan hiikkata erga ta'e, haasaadhaan hiikkata erga ta'e, amma fakkeenyaaf Awurooppaa fi Ameerikaan baay'ee wal jaallatu fakkaata. Garuu hundi isaanii hidhatanii taa'u. Maaliif hidhatanii taa'u ree? Gaafa haasaadhaan hiikkachuu dadhabanii dhimma itti bahuudhaaf. Gaafati haasaadhaan hiikkachuu dadhabde humaa gochuun dandeessu dammeenii jedhee naannami gaafas baddeettati. Yoo haasaan hiikkachuu dadhabne dammeenii waan biraa qabdi yoo jedhe garuu taa'ee isii wajjin haasa'uudhaaf dirqama. Eeboo dheeraa jira Oromoon ittiin waraanuuf yoo ta'u baate ittiin sossodaachisuuf jedha. Kanaaf haasaan illee yoo bu'aa buusa ta'e yoo haasaan kun kufee isa booda maaltu jira isa jedhu. Warri taa'anii haasa'an kun yoo sasammuudhaa qabaataniiti haasaan illee bu'aa buusa. Malee waan isa booda jiru hin jiru taanaan haasaan illee bu'aa buusa tokkoffaa. Inni lammaffaa konfliktiidhuma jechuun hokkoruma amma addunyaa irratti ka'u uummatoota gidduutti isa ta'u, uummatoota daangaa biyyaa jedhamu tokko keessa jiraatan isa ta'u, uummatoota daangaa adda addaa biyya adda addaa keessa jiraatan keessatti isa ta'u, hokkoroonni waggaa shantamman darban kana keessa ka'anii utuu qawweedhaan waliin loliin kan hiikkaman meeqatu jiru jedhanii ilaaluu qabu.
Baay'ee miti. Amma nu yaadannuttillee lola Yugoslaaviyaa hundumatu yaadata. Bara 1990 jalqabaarra. Qawweedhaan dhume. Iraaqii fi Ameerikaanii qawweedhaan wal lolan. Eenyu kan qawwee nuti wal lolii rakkoo hiikkatee beeku? Har'as Siiriyaan amma har'aatti qawweedhaan wal lolaa jiru. Eenyu warri taa'ee yeroo hundumaa haasaadhaan addunyaan hiikkatu kuni kan isaanii addunyaan haasaadhaan hiikkataa nuti maaliif hiikkachuu dadhabna? Inni isaan jedhan kuni eenyu isaani? Anoon argu anis addunyaadhuma kanarra hin jiraadha. Odeeffannoos nan funaanaa akkuma warra kaanii. Eenyu isaani warri isaanii haasaadhaan hiikkatu jedhan kuni? Haasaadhaan hiikuun immoo kunoo koloneela biifa wajjin yaalanii turan namoonni baay'een hiikuu hin dandeenye. Maaliif hiikuu hin dandeenye? Waraana cimoo fi qawwee gurguddaa hin qabanii. Kanaafan isaaniin sodaadhu. Isaaniin caccabseen balleessaa jedheetu koloneela biyyi waan isaan boodatti sodaatu waan hin qabneefiti akkas godhe. Kanaaf warri addunyaan taa'ee haasaadhaan hiikkata jedhanii. Afaan Oromootiin maal akka jedhamu hin beeku garuu warra mis ijukeetiriidhaan jedhan gara kootiin. Warra addunyaa gammachiisuuf biyyi faranjii akkas jedha, uummanni faranjii akkas nu barsiise jedhanii mis ijukeetirii ta'anii waanuma itti himamu dhaggeeffatanii isa dabarsaniidha malee namni haala qabatamaa addunyaa keessa jiru namni taa'ee xiinxalu kana jechuu hin danda'u. Addunyaan taa'ee hiikkataa kanaaf nagaadhaan nuyi mirga keenya arganna. Kanaaf qawween nu barbaachisu, Oromoo qawween nu barbaachisu namni jedhu nama misijukeetiriidha. Yookaan nama wal'aalaa yookaan immoo nama beekaa warra diina Oromoo gargaaruu barbaadu. Maleessa namni fayyaan akkas hin jedhu hin jedhan gara kooti. Baay'ee gaariidha. Obbo Moosisa, dhiyeenya kana intarviyuu namni Maartin Ploot jedhamu maqaa isaa hin dogoggore of kolchaa. Riisarchariidha. He's a political analyst. Akkasumas immoo nama siyaasa Afrikaa irratti xiyyeeffatee xiinxaluudha. Warri international crisis kana assess godhanii gaaffiisa gaafatanii maali rakkinni Itoophiyaa? Bu'uurri rakkina Itoophiyaa jennaaniti deebiinni deebise baay'ee na dinqisiise. Rakkinni Itoophiyaa gaafuma kolaniidhaanii gara kaabaa kanarraa gara gadiitti expand godhanii Absiiniyaa bal'ina ishee dur ture harka sadii waliin guddisanii jalqabee kan jalqabeedha. Rakkinichi barasuma sanarraa kan dhufeedha. Itoophiyaa amma jirtu kana keessa sabaaf sablamii 80 oltu jira. 80 immoo fedhii 80 adda addaa qabu jedheetu adda addummaa sabaaf sablamii biyya amma humnaan walitti qabamee taa'u kana keessa jiru dubbataa ture. Inni kun keessumaan inni fedhii wal fakkaatu hin qabanii jedhu waan guddaadha. Kana keessatti maal arginaa? Fedhii ofii tikfachuu danda'u isa jedhu. Sabni tokko kan sabaaf sablammiin achi keessa jiran. Dhiyeenya kanammoo ministeera nagaa kan jedhamte adde Muffiriyaatti humna addaa isa jedhamu kana hundumasaa diiguu qabna. Sababi isaa hafuura wal dorgommii Itoophiyaa keessatti uume malee hin fayyanne. Tokkummaa Itoophiyaa irratti rakkina fidaa jira. Kanaafuu humnuma giddugaleessa tokkotu dhaabbachuu qaban. Amma impaayira Itoophiyaa keessatti humni addaa Oromiyaa yoo diigame saba Oromoon fayyadaa? Hin miidhaa? Maal fideettaniitu yaadu yookaan dhiibbaa akkamii qaba? Humna addaa kana dura maal jechuudha isa jedhu walii agallu dura. Oromoo fi Oromiyaan humni addaa isaan qaban waboodha. Humna addaa isaa adda Mufariyaat jettu kana Oromoon hin qabu warra. Maaliif isheen haasoftu warri naannoonii humna addaa naannoon Tigraay qabu, humna addaa isa naannoon Amaaraa qabu, ittiin daangaa Oromoo dhiibanii, ittiin daangaa Tigraay dhiibanii, ittiin daangaa warra Benishaangul dhiibanii, humna addaa warri kaan qaban jetti isheen. Inni kun Oromoon hin qabu har'as. Yoo isa balleessan Oromoon maal dhaba har'as hin qabu. Oromoo fi humni addaa waboodha. Kan humna addaa ta'ee Oromoodhaaf dhugaasaa falmuuf waboodha. Waboo balleessuudhaaf immoo yoo ta'e waggaa baay'ee yaalanii dadhabaniiru. Ammasitti jiru itti qophaa'aa jiru jedhama ammasii. Kanaaf humni addaa akka isaan difaayinii godhanitti akka isaan haasa'anitti yoo bade Oromoo waan hubuu hin qabu har'as hin qabu Oromoon. Oromoodhaafi humni addaa waboodha. Waboo immoo balleessuu isaanii iyyuu hin danda'anii
wabuun kan badus miti ilmaan ummata tokko kan ummata tokkoof qabsaa'ani gaafa ummanni sun isaan jibbee badu gaafa diinni isaan jibbee miti gaafa diinni isaan jibbee caalaa guddatu caalaa jaallatamu caalaa dagaagaa jiruun isaanii ummata isaanii gidduutti jireenyi woboo kan nu argisiisu kana humni adda ammaa adda bufuree jettu kuni nuuf oromoof waan godhees hin qabu oromoon hin qabu sisaarraa yoo bade waan tokko iyyuu rakkoo hin qabu jechuun barbaade. Baay'ee gaarii dhagaa qabatamaa amatti immoo akkuma isin jettan iyyuu humni addaa Oromiyaa lafarratti kan mul'atu daangaa Oromootu tiksuu yookaanis immootu eeguu hin mul'atu aksulii kan beennu namoota irratti Oromiyaa irratti darara adda addaa akka geggeessaa jirudha. Haa ta'u malee qabsaa'onnumti yookaanis immoo aktivistoonni Oromoos haa ta'anii siyaasa Oromoo kana keessatti gara fuula duraatti ba'anii kanneen hojjetanii yeroo baay'ee waa'ee waboo yeroo dhaadheessan hin arginu. Qabsoo waboon amma bosona keessaatti jiru kun qabsoo haqaatii obbo Moosisaa maaliif Oromoon immoo waboo irraa dubbachuu irraa baqata jettanii yaaddu hagito. Waa'een waboo qabsoon waboon itti jiru qabsoo haqaatii yoo hin jedhu uummata Oromoo biratti sabboontota Oromoo biratti gaaffii jala yoo waan galu miti. Waan inni gaaffii jala hin gallee fi waraana mindaa nyaatu miti waboon. Waboon ijoollee kolleejii fayyaa ta'edha. Silaa ijoolleen koleejii jiranii koleejii isaanii fixanii jiruu qabatanii makiinaa bitatanii haadha manaa fuudhanii abbaa manaatti heerumanii ijoollee godhatanii ijoollee isaanii kana harka qabatanii magaalaa keessa deemanii kaaffee keessaa buna dhuganii waan akkasii yaada dhalli namaa dhalootaan namni koleejii keessaa ba'ee saantimii tokkotuun kaffalamanii fi waraana dhaqu haqa hin qabu attamitti jedhamuu danda'a. Hin danda'amu kun. Utuu horii kaffalamaaf ta'e bitameeti horii argata namni kun jedhama akka waraana mootummaa Itoophiyaa. Utuu akkas ta'e horiitu nama kana achi geesse jedhama. Kuni ijoollee guddina iddoo baay'ee ga'uu danda'ani. Qabsoo Oromoo keessatti warri jalqabes warra iddoo meeqa ga'uu danda'ani jireenya hunda caalaa qabaachuu danda'ani. Warri dafee roorroo uummata keenyarra ga'aa jiru argee umrii ijoollummaa isaatiin mana barnootaa, nagada, maaloo waa godhachuu ofii isaaniitti dhiisanii ofii isaanii caalaa uummata isaanii jaallatanii kan waraana wabootti dabalamanii maraatuudha jedhee yaadaan waan haqa hin qabneef jireenya isaanii itti balleessu jedhee yaada namni waboon itti jiru haqa hin qabu namni jedhee yaadu. Kana waa'ee qabsoo hidhannoo. Kanneen Oromootti waakkatan Oromooni waraana san barbaachisu mirga iyyuu hin qabu warri jedhanis jiraachuu danda'u. Darbee immoo warri akkatti waraanni bilisummaa Oromoo qabsaa'aa jiru kanarratti rakkoo qabnaa nama fa'a ajjeesaa nama akkas godhe warri jedhanii olola oofanii waan isaan hin barin baay'eetu jira. Isaan hin barsiisu qabna. Maal barsiifna dura? Hunda dura uummanni Oromoo qabsoo bilisummaatti jira. Mootummaan Itoophiyaa garuu uummata Oromoo gabrummaa jala tursuu fi lolatti jira waraanatti jira. Lolli kun qaama lama. Qaama gaarii fi qaama hamaa. Good and evil forces gidduutti waraana deemaa jirudha waraanni kun. Mootummaan Itoophiyaa fi kittilayyoonni isaa, ilmaan lafxanyootaa, gobanoonni haaraan kun humna hamaa, humna galee warra evil forces jedhamuu danda'anii. Ijoolleen keenya waboon warri uummata keenyaaf mirga isaa falmani umrii isaanii ijoollummaadhaan dhaqanii daggala keessa uummata keenyaaf falmani magaalaa keessatti uummata keenyaaf falmani isaan kun humna gaarii good forces warra jennuudha. Humna hamaa balleessuun amantiidhaan illee waan dhowwamu hin qabu. Kanaaf lolli waboon itti jiru karaa kanallee ilaalle haqa. Qabsoo haqa. Karaa biraas ilaaluu dandeenya. Akkuma sila jedhee waboon jaallatee waraanan ijoolleen kan mana barnootaatii dhiyaatetti nam'itu jaallattee miti. Maaliifi uummata isaaniitu, haadha isaaniitu, abbaa isaaniitu, obbolaa isaaniitu mirgi sarbame. Eenyummaan isaanii dhiibame. Biyya isaanii irratti abbaa ta'uu isaanii dhorkame. Yeroo kanatti nagaadhaan mirga kana argachuuf baay'ee yaalan. Nagaadhaan immoo argachuu yaalanii akka dhumaatti filmaata isa dhumaatti isa afaan ingiliziin last resort jedhanitti waraana dhaquudhaaf dirqaman. Waraana isaan irratti baname ofirraa qolachuuf
malee waa boonii hunda caalaa qawwee qabaate qawweedhaan ammoo hirreennan jechi. Dhugaa qabaaf dhaqeetti waa boon. Dhugaa qabaaf waraanatti bobba'e maleessa gatii qawwee qabuu fi adventuriidhaaf hin dhanne waa boon. Utuu nagaadhaan mirga argachuun hin danda'ama ta'e immoo ijoolleen kunis laa kolleejii jiruun kolleejiidhaa ba'anii yoona iddoo akkamiitii hojjetu jireenya akkamii jiraatu. Garuu gaafa nagaadhaan uummanni isaanii mirga isaa argachuu yaalee baroota baay'ee baroota dhibbaa oliif qabsaa'ee iji baatu karaa biraatu dhibe. Kanaafi waraana dhaquun dirqama ta'e waboodhaaf. Kuni afaan Ingiliziitiin isaa last resort jedhan filmaata isa dhumaa waan hundumaa erga yaalanii dadhabanii booda waraana uummataa isa people's army jedhamu ta'aniitu mirga uummataa deebisuudhaaf qabsaa'uuf dhaqan maleessa. Filmaata isa tokkoffaa isaanii illee miti waraanni isaaniif. Filmaata isa lammaffaas miti, isa sadaffaas miti. Waan meeqa yaalanii isa booda akka dhumaatti filmaata isa dhumaatti dhaqan. Amma gaa kana namni lola haqaa miti jedhu yoo jiraate haqa jechuun maal jechuudha isa jedhu dura namaa ibsuu qaba. Waraanni amma isaan waboon itti jiru kun kaayyoo haqaa hin qabu namni jedhu yoo jiraate haqi maal jechuudha isa jedhu irratti wal gaafachuuf deemaa jechuudha. Uummata ofiirraa roorroo qolachuuf qabsaa'uun haqa miti miidhaarraa of ittisuu fi lolli dhaqamu lola haqaa miti namni jedhu yoo jiraate haqa jechuun maal jechuudha hin gaafadha dura. Maaliifii ijoolleen amma waboodha jennu kuni warri waboo keessa jiran kuni akkuma sila siin jedhee magaalaa keessa jiraachuu dadhabanii fa'a warra baqatanii deemaniidha. Magaalaa keessa yoo jiraatanii hin qabamuu, hin hidhamuu, waan meeqa turra gahaa, toorcharii ta'uu. Kan waan isaan gochaa jiranii ofittisuufis haqa uummata isaaniifis immoo qabsaa'aa jiru. Eenyummaa uummata isaanii dandamachiisuuf qabsaa'aa jiru. Malee takkaallee lola haqa hin taaneefis hin baane lollis immoo isaaniif filmaata isa duraa ta'e miti. Filmaata isa dhumaatiif deemanii jechuu dandeenya. Obbo Moosisa, waa'ee kana yeroo dubbattan keessumaa waa'ee naamusa waboo irraa yeroo dubbattan ijoollummaa kottachi na deebise. Nan yaadadha bara dargii keessaa ulaadhuma sochiin waboos jiru akkasumas immoo loltoonni mootummaa dargii immoo yeroo baay'ee qubatanii jiraatan keessattidha kan guddanne. Uummata ulaa sana jirurraa yeroo yaadnu wanta loltoonni mootummaa iddoo sanatti godhanii ijoolleen durbaa karaarra deemuun hin danda'amu. Mana abbaa barbaade guyyaa gabaafaa kana machaaniitu asiif achi fiigu. Namoonni yeroo baay'ee waboo bosona keessatti abdatu turan ijoolleen keenya as siqaniiru dhufaa jiru jedhu yeroo dhufanittis immoo dhugaa ta'uuf yoo ta'e nan yaadadha yeroo duraaf kanan qabu harka kootiin qabee harka waboo keessatti harka warra sanaa keessatti achumatti iyyuu hin sodaanna jechuudha. Egaa har'as immoo seenaan ofii isaa irra deebiseetu biyya keenya keessatti keessumaa bakkatti waboon sochii gurguddaa godhu keessatti uummanni baay'ee dararamaa jira. Namoonni ajjeefamaa jiru. Qabeenyi isaanii gubamaa jira. Ijoolleen durbaa gudeedamaa jiru. Haa ta'u malee loltoota mootummaatiin kun sabarra yeroo ga'u attamitti Oromoon tokko isa kanarraa utuu hin dubbatin rakkina wabootu fide jedhee odeessa jettaniitu yaaddu. Attamitti ilaalaman kun dhugaasa ofii yoo ta'e waan gurguddaanitu jiru. Dhuguma immoo waboon kanatti bobba'ee jira. Ani waboon kanatti bobba'ee jira jedhee namanu ani baay'ee illee hin dhaga'u waan akkasii garuu darbee dhuguma hin dubbatama. Garuu waa'ee nama tokko kanatti baruu dandeessu warra nama sana beekan warra nama sanaa wajjin yeroo dheeraa jiraatan warra namni sun keessatti dhalatee guddate keessa jiraatu isaan yoo gaafatte irraa. Dhageessa waa'ee nama sanaa irra baruu dandeessa jechuufan jedhu. Isaan irraa waan dhageenyu lafa waboon keessa socho'u irraa waan dhageenyu lafa waboon keessatti mirga uummata keenyaaf nagaa fi tasgabbii uummata keenyaaf mirga uummata keenya abbaa biyyummaa uummata keenyaa mirkaneessuuf warra inni keessa socho'u wajjin immoo haasofnu talafa waan isa ta'u warra biyya alaa jirru. Isaanis yemmuu dubbatan yemmuu dhageenyu waan akkasii miti kan hubannu kan beennu waboon warra ba'anitti ulfaate harkaa ba'aa fuudhee yemmuu baatu dhageenya. Dubartii bishaan lagaa waraabbattee galtuu sitti ulfaatee dhee yemmuu inni baatee fi deemuu dhageenya
yolle wabo we mukas waran nageenya dubartii gabaadhattu jaartii dadhaban yemmuunni deggeree deemu dhageenya nuyi waboon qawweesaa wanno tokkotti baate warra sibilii ta'an warra mootummaa Itoophiyaa gargaaranii isa balleessuuf hin qabsoofne waboon takka taargeetii godhate manii okkoraa godhate warra uummata jargiidha jennu gonkumaa yemmuunni itti bobba'u dhageenya hin beeknu nuyi uummata innis keessa socho'u akkasutu jedhanii dhagahee hin beeknu. Akka uummanni sun jedhutti akkuma nama silasiin jedhee akka isaanitti ragaa ba'anii miseensi waboo kan beekamu uummata gargaaruudhaan uummataaf kufee ka'uudhaan kan daare wayyaa ofirraa baasee itti kennuudhaan kan kophee hin qabneef kophee kennuudhaan ofirraa baasee akkasitti kan waboon beekamu anis akkuma tamma jette kana bara durumaa jalqabee waboon keessa socho'u keessatti guddadhee. Baay'ee uummanni jaalala inni qabuuf tureeraan illee erganachii deeme haa ta'u malee hundeen koochi kan dhagaa waan jijjiirame hin jiru. Waboon ammallee ijoollee keenyaa jedhuuchi utuu isaan akkas jedhamu kana godhu ta'ee ijoollee keenya silaa uummanni suni harka qabee itti kenna ture. Amma garuu akkas miti. Waan an jechuu barbaade kani ilma ajjeese haadha. Reeffa ilmaarra taa'e ittiin jedhu humnaan teessisu waraana mootummaa koloneeffataa Itoophiyaati. Malee waboo miti kun. Mee akkumatti garlachuu waraanni Itoophiyaa fi waboonii warra booji'an akka isaanitti qaban mee ilaala. Ragaa baay'eetu jira. Viidiyoo baay'ee arguu dandeessu. Waboon immoo waraana mootummaa koloneeffataa Itoophiyaa keessaa yemmuu booji'u. Akka inni itti taa'ee asoosiisee akka inni itti karaatti deebisuuf carraaqu yeroo baay'ee argina viidiyoo irraa waraabanii facaasu. Yoo qabsaa'aa waboo tokko haalan beekamneen harka waraana Itoophiyaa seene waan isaan godhanis viidiyoodhaan argineerra. Lafatti kuffisanii harka isaa gara boodaatti hidhanii lafatti dhidhiitanii sadafii qawweetiin lafatti ciisutti reebanii. Waboonii akka waraana mootummoota warra weestiitti kan inni socho'u. Waraana mootummaa ta'ee seera sana kabajuuf dirqamirra jiruutti kan socho'udha waboon malee akka mootummaa Itoophiyaatti warra booji'ellee toorcharii godhee harka boodatti hidhee ajjeesamitti waboon. Kanaaf warri akkas jedhanii yookaan hin beekanii wallaaloodha yookaan nama. Isaanitti dhimma bahetu jira isaan gowwoomse yookaan immoo diina oromooti isaan beekaa akka uummanni oromoos mirga isaa qabsoo hidhannoo tun jabeeffatin akka inni mirga isaan arganne beeku kanaafi waan mirga isaa argachuuf isa gargaaru hundumaa balleessuuf maqaa xureessuu barbaadu ragaa baay'eetu jira maybe sagantaa kee kana keessatti illee yemmuu dabarsitaniitu itti dabalte kanatti tola. Tureera ammoo waggaa tokko walakkaa afaan ta'a obbo Jawaarii fi obbo Baqqalaanii gara Wallaggaa deemanii turan. Yemmuu sanatti magaalaa magaalaatti uummata waamanii haasofsiisaa turan. Kan isa mukoo keessatti hafe intalli Oromoo sabboontuun tokko Mooneet jedhamtu haasaa isheen gootee waan isheen jette amarraatti isa mukoo keessaa. Qaama mootummaadhaan dhiibbaan nurratti gahaa jiru waboo barbaacha. Konkolaataadhaan asii gadi nutti fe'amanii dallaa keenya keessa gagarmaamaa jiru. Kaleessa dheengadda nuti dhokonnee qabsaa'uun keenya kaleessa dheengadda biyya abbaa keenyaa fi mana keenyarra naanna'anii mana keenya kan agarsiisaa ture maal oppiidiyo maarraati wannuun falmisiisu. Namoonni akka isaan nu eegan hin beekne danuu yoo ta'an iyyuu wabiin Oromoo fi Oromiyaa wabiinti Dooktar Abiyyiif obbo Lammaa Magarsaallee wabooma bosona keessa jiru kana. Kanaatiif dhaamsani obbo Baqqalaafis ta'uu aktivistii Jawaariif qabu yoo jiraate irra deebi'aa jala sararaa itti maalixni Oromiyaa araada okkoraan qabu araada. Ba'ee jeequun qabuu kan rasaasa nutti roobsaa jiru maali joo qeema abbaan irra jiruuf qe'ee qarree fi qeerroo qe'ee dhiirri keessa jiru akkamittiin abbaan arge dallaa saadaa kan seenanii waboo barbaadan
kan bosona jiru gama lixa Oromiyaatiin hattoo taa'edhan. Maali naamusa waboo obbo Lammaa fi Dooktara Abiyyiin beekanii haalaan ni beeku cimsanii dhugaa. Sababni isaas yeroo nuti mooraa keessa jirru raayyaan ittisa biyyaa dubara gudeedaa ture. Waboon garuu bosona Oromiyaa fi Oromoo gidduu taa'ee naamusa agarsiisaa jiru haadholii dugdatti eelee baatanii deemanirraa yeroo inni fuudhee adeemu argaa guddanne nuti. Kanan beenu. Oromoodha jennee maal amma yoomitti dhukkubsataa dhidhiibamaa jiraanna nutoo kan nuti gaafannu mirga abbaa biyyummaa hin dhuunfanna biyya keenyaadha kan nuti jechaa jiru. Biyya namaa keessa deemnee garmaamna jechaa jiru nuti. Waboon bosona jirus aangoodhaaf hin qabsoofne itoo aangoof qabsaa'eeti. Jaalmarroon sammuu inni baatu addunyaadhaaf kan inni madaalu. Kanaafis inni beeku cimseenii beeka. Sanaaf addunyaa bulchuu namoota danda'an namoota biyyittii kanaaf dagalee ta'uu danda'an danuutu bosona keessa jira. Aangoon barbaadan eeboo aangoon qaban. Uummanni Oromoo erga gaafa kolanii jalatti kufee jalqabee walabummaa isaatiif bilisummaa isaa gonfachuudhaa fi bifa adda addaan qabsaa'aa turuun ni beekama. Bifi qabsoo hidhannoodhaan geggeessu immoo qabsoo Oromoon politikilii akkasumas immoo dippiloomaasiidhaan geggeesse hunduma caalaa kan gatii qaalii nama baasisuudha jechuudha. Waboon jaallatee qawwee hin kaasne uummanni Oromoo dhugaa isaaf falmachuudhaaf walabummaa isaaf bilisummaa isaa dibsee gonfachuudhaaf karaa hundumaa yaalee dadhabee utuun jaallatin gara lolaatti gara qawweetti adeemu jechuudha. Guyyaa gati qabeessa kanarraa yeroo dubbannu kanneen ofii isaanii caalaa biyya isaanii, saba isaanii, uummata isaanii jaallatanii dirree qabsoo irratti wareegaman yaadannee kabaja bara baraa isaaniif kennuun baay'ee nu barbaachisa. Kabaji isaaniif haa ta'u. Egaa waa'ee waboo hin dubbanne yoo jenneef waan baay'eetu jechuutu danda'ama. Ani akka nama dhuunfaatti akka nama naannoo waboon keessa socho'u keessatti dhalattee guddatte tokkotti naamusi waboo jaalala uummanni ani keessatti dhalattee guddatte waboodhaaf qabu yeroo hundumaa keessa koo jira. Nan yaadadha bara dargii keessa loltoota mootummaatu biyyanii itti dhaladhe guddadhe keessa dhufe buufata. Sababi isaa karaa sana waboon sochii guddaa gatii qabuuf ani mandiittan dhaladhe guddadhe. Uummanni naannoo sanaa loltuu dargii baay'ee jibbaa dhugaadha kuni warra bosona jiraniin garuu ijoollee keenya jedha. Kanatti walitti qabee abbaa koo jaalala waboo na barsiise, kabaja waboo na barsiise, har'ammoo lubbuudhaan hin jirre yaadachuun barbaada. Biyyoon illee isatti hasalphatu jechuun barbaada. Egaa obboloota waboon har'as jaallatee yookaan suusii qawwee qabaatee bosona keessaa joora utuu hin taane gaaffiin ilmaan Oromoo jaarraa tokkoof walakkaa deebii waan hin argataniif sabni Oromoo mirga isaa argachuu gatii dadhabeef dargaggoonni silaa akka kootiif akka keessan kan biyya weessitti ba'anii jireenya bareedaa qabaachuu danda'an wareegama isa hunduma caalu kennuudhaaf bosona keessa jiru. Nuti ammoo isaan kana karaa dandeenye deeggaruun bira dhaabbachuun barbaachisaa qofa utuun taane itti gaafatama Oromummaati. Nan beeka akka itti waboon kabajaaf jaalala qabu biyya sana keessatti. Kanaaf utuu waan amma namoonni jedhu jette kana dhuguma godhatee uummanni nama kana sarratti godhu jaallatee kabajee akkas utuu mootummaan akkas isa dararuu isaan kana kabajee deeggaree wajjin hin jiraatu tureen jedhanii gara kooti. Dhugaadha obbo Moosisaa waa'ee naamusa dhabuu loltoota mootummaa Itoophiyaa waan baay'ee hunduu dubbachiisu yoo miti. Waboon illee lolaaf gadi ba'e qawwee baatee isaanii wajjin hin falmaa jira. Nama nagaa waan isaan godhan ilaalaa jirra jechuudha manaa gadi waamanii. Isa kanatti walitti qabee waan hin dubbatiin darbuun barbaanne dhiyeenyuma kana guyyaa akkas torban tokko guyyaa 8-9 dura gullisootti wanna ta'edha ganama barii nama manaa waamanii bakkeetti baasanii namoota 9 ajjeesanii reeffa isaanii bakkeetti dhiisanii
namni tokko akkatti hin buuneedhaan saree lafatti fuunfatte amma bira darbitutti kan beekamaa jechuudha naamusi isaanii utuma ta'eyyuu wanta irra deddeebinee dubbachuun nuuf ta'u miti. Haa ta'u egaa amma akkas jenneerra humni addaa Oromiyaa waboodha. Waboon gaachana Oromiyaati. Daangaa Oromiyaa tiksaa, faayidaa Oromiyaa tiksaa jennee dubbanneerra. Uummanni Oromoo waraana isaa kana, humna isaa kana, inni keessaas, inni alaas attan godhee tumsachuu qaba jettaniitu yaaddu. Wabiin uummanni Oromoo mirga isaa argachuuf qabu tokko waraana kana. Kanaafi dirqama uummanni Oromoo inni biyya keessa jirus, inni biyya alaa jirus yoo waboon jabeeffatu ta'ee waan isatti dhufu yoo amma ammaatti hubanne ta'ee namoonni fageessanii arguu danda'an hubachiisuu qabu. Yeroo Itoophiyaan facaatutti faca'uuf deemti Itoophiyaani yeroo sanatti uummati hidhatee hin jirre akka uummata Oromoo yoo qaama yookaan humna daangaa isaasaa eeguun qabu ta'e humna akka dugugaan sanyii irratti godhamee lafa isaan fudhatamne. Lafa isaarraa dhiibamee deemee akka lafa isaan fudhatamne yookaan immoo irraa ajjeesanii nuuf fixanii akka lafa isaan fudhanne. Jibba qabanii fi akka uummata kana hin finne kan eegu humna yoo hin qabu ta'ee uummanni kun dhumuuf deema jechuudha. Kanaafi uummanni Oromoo faayidaadhuma mataa isaatiif jabeessuu qaba waboo kun gaaffii qabu. Attamittiin jabeeffatan jedhu. Warri biyya alaas biyya keessaas shoora guddaa taphachuu danda'u. Warri biyya keessaa waboon isaan gidduu jira. Waan isaan gochuu fi qabanii isaan iyyuutti nan amana. Kanaaf baay'ee illee irratti yeroo balleessuun barbaadu. Waan barbaadan isaan na caalaa waan beekanii fi achitti illee nama bira waan jiranii fi machuu waan danda'aniif. Warri biyya alaa jirru shoora guddaa fi shoora fardii ta'e taphachuu dandeenya. Fakkeenyaaf uummanni adda addaa, uummatoonni adda addaa qabsoo akka kan keenyaa keessa darbaniiru. Yemmuu isaan qabsoo kana keessa jiran ijoolleen isaanii akkuma keenya biyya alaa kana kan jiraatantu turan. Kan biyya alaa ta'anii gargaaran. Fakkeenyaaf maqaadhuma dhahuudhaaf tokko tokko amma warri kardishii jedhamanii Iraaq keessa jiru, Tarkii keessa jiru, iddoo adda addaa uummanni akkasii kun qabsoo baay'ee keessa darbee. Ammallee ittuma jiru iddoo adda addaati. Ijoolleen isaanii biyya alaati baay'ee jabaatanii gargaaru. Warri Palestaayin akkasuma ijoolleen isaanii biyya alaa jiranii baay'ee gargaaru. Kuni warra qabsootti jiranii keessaa lamaan sadan tokko yoo hin tuqeedhe. Warra qabsootti hin jirre warra biyya mataa isaanii qaban. Biyya mataa isaanii warra qabanii. Ijoolleen isaanii biyya alaa ta'anii gargaaru biyya keessatti. Maaliif gargaaru? Akka teknooloojiin biyya isaaniitti galuuf fakkeenyaaf Ameerikaa wajjin daldala gaarii akka qabaataniif as ta'anii uummata isaaniitti fala. Horiidhaan gargaaru. Biyya alaa teenye maallaqaan gargaaruu dandeenya obbo fakkeenyaaf. Biyya keessa jiraatan keessatti dhiibbaa poolitikaa godhu mootummaa biyya sana keessa jiru uummata isaanii qabsoorra jiru akka gargaaruu fi yookaan immoo biyyuma yoo qabaatanii. Akka inni biyya isaanii kanaa fi waan gaggaarii godhuu fi akka inni gargaaruuf. Odeeffannoo biyya isaanii, aadaa isaanii, eenyummaa isaanii facaasu biyya alaa kana keessatti. Oromoon odeeffannoo qabsoo bilisummaa biyya keessatti deemaa jiru isa warri Amaaraa baay'ee maqaa xureessan kana Oromoon akkas godhee akkas balleessee jedhan kana isa dura dhaabbachuun illee jiru guddaadha biyya alaa kana. Biyya alaa kanatti. Fira horuudhaaf qabsoo Oromootiif. Namni biyya alaa jiru baay'een isaa beekumsa adda addaa qaba. Beekumsa kana gumaachuu danda'a qabsoo Oromootiif. Akka qabsoon Oromoo jabaatuuf. Shoora baay'ee taphachuu danda'a jechuu dandeenya. Tokko waan qabnuun waboo jabeessuu karaa qabeenyaa, karaa uummata keessa jirru, karaa dippiloomaasii yoo xinnaate ergaa lama dabarsuu qabna. Tokko uummanni Oromoo. Kan dhiibbaan kun irra ga'eef kan waboonis waraana haqaa kanatti jiruuf waraana jaallatee tun ta'in filmaata dhumaa ta'eef kanatti kan jiruu fi tokkichi waa balleessee mini Oromoon mirga isaatu dhiibameeti. Mirgi isaa immoo mirga abbaa biyyummaa isaa
mirga afansa guddifachu mirga adasa guddifachu lafa sarrattabbatu economy sarrattabbatu motumma naftanyotani irra fudatame kanatu qabsa amale wan branjiru mirga sa tufalmatu tikan kun alate kanammo kuma kansa kasitti kawamatti kawguni mirga sa falmachu rafa inni goleda malesa wan branjiru sajeru addunya be sisun baye barbaachisa inni lamaffa yo oromoni mo mirga sa nangatu sai naannoo sanatti nagaaf tasgabbiin yoo millee akka dhufuu hin dandeenye immoo beeksisuu barbaachisa. Kuni ittiin isaaniin sossodaachisuu buzuun ta'in haqa kuni dhugaadha kun. Uummanni Oromoo uummata guddaadha. Mirga isaa sarbamee waggaa 50 jiraachuu hin danda'u kana booda. Yoo nagaadhaan mirga isaan argatu ta'e humnaan argachuu qaba. Humni kun immoo humni inni ittiin mirga isaa argachuuf godhu kuni dhugaadha. Mirga isaa argachuuf malee dhiibbaa warra kana irratti gochuudhaaf miti. Haa ta'u malee amma mirga isaa argatutti waan barbaachise waan godhuu fi nagaaf tasgabbiin iddoo sanatti akka waaruu jiraachuu hin dandeenye uummata beeksisuun barbaachisaadha. Kun lamaan baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Egaa yooni waan tokkotti dabalee tokkummaa Oromoo tisuun immoo baay'ee barbaachisaadha. Oromoon baay'ee diversitii qaba. Amantiidhaan. Naannoodhaan diversitii adda addaa qaba. Kanaafi diinni yeroo baay'ee isa kanatti dhimma ba'ee Oromoo tokkummaa dhoowwachuu barbaada. Walirratti bobbaasuu barbaada. Isa kanammoo of eeggachuu fi akka diinni waan kana keessa lixee dhimmatti ba'ee tokkummaa Oromoon facaafne isa kanarratti immoo hojjechuun jiruusa guddaadha. Dhugaadhumatti inni kun warra gurguddaa keessaa tokkoon jiran gara kootiin. Fayyaa ta'a Obbo Moosisaa gaaffii keenya gara goolabuutti dhufaa jirra. Gaaffii koo isheedhumaa yookaan yaada isheedhumaati inni kuni. Amma yeroo dubbattanii dippiloomasii yeroo hojjetanii biyya bakkee kana keessatti yeroo haasa'anii waa'ee waboo kana ibsuun barbaachisaadha jettanii itti buutaniittu. Akkuma beennummoo infaakti dippiloomasii yeroo jedhamu warra weestii wajjin yeroo haasa'amu wanti irraa baqatamu inni guddaan tokko waa'ee qabsoo hidhannooti. Kana booda garuu gara fuulduraatti hojiin dippiloomasii qabsoo Oromootiif biyya hambaa keessatti hojjetamaa jiru attamitti haala waboo ofitti dabaluu danda'a jettanii yaadu? Qabsoo Oromoof biyya alaa kanatti fira horuu yaalanii garuu waa'ee waboo kaasuuf waa'ee qabsoo hidhannoo kaasuu saalfatanii waan irraa ka'antu jiru. Waan isaan irraa ka'an tokko qabsoon hidhannoo sirrii miti, nami wal ajjeesuun, nami wal rukutuun sirrii miti jedhee amana. Addunyaan jedhanii waan ilaalanii keessumattuu mootummoonni warri lixaa kuni akkasitti amanu waan jedhanii garuu mootummoonni warri lixaa kuni akkatti bilisummaa isaan ba'anii yaadachiisutu isaan irra jira. Fakkeenyaaf Ameerikaa keessa warri jiraannu Ameerikaan attamittiin akka inni bilisummaa ba'ee yaadachiisuu barbaachisa. Qabsoon har'aa Oromoon itti jiru qabsoo uummanni Yuunaayitid Isteets waggaa 200 akkas dura. Empaayera Ingilizii irratti godhee hojiin tokko ta'uusaa yaadachiisuu barbaachisa. Isaan lansiin jedhu qabsoon Oromoo waraanni Oromoon itti jiru Oromoo waraanatti jiraa himuu sodaachuutu hin ta'in dhugaadhaa Oromoo waraanatti jiraa dirqameeti filmaata dhumaatti ta'eeti. Kan inni waraanatti jiruuf immoo mirga isaa gonfachuufi mirga isaa deeffachuufi akkuma isinii warri Yuunaayitid Isteetsi waggaa 200 dura mootummaa Ingilizii irraa mirga keessan nagaan argachuu dadhabdanii loltanii booda mirga keessan argattanii ilaala akkas fira taatanii wal kabajanii waliin jiraattu. Nagaaf tasgabbiin ergasii bu'ee kunoo Oromoon kanaaf hojjechaa jira. Nagaaf tasgabbiin gara fuulduraatti ollaa keenya wajjin akka jiraatu lafa ollaa wal bira jiraatu mirga walii dhiibetti nagaaf tasgabbiin hin jiru. Nagaaf tasgabbiin jiraachuu fi mirga walii walii kabajuun jiraachuu turre jira. Isa kanaaf qabsaa'a jira wabooni. Malee wabooni uummata jargii manii hokkoraa godhate manii hokkoraa jechuun target of violence godhate hin beeku. Olola sanas hin dhaga'ina. Diina irratti illee tarkaanfii waboon fudhatu waan inni bakkaan ga'uu barbaadu wajjin proportionality waan ta'e qixxaantaa waan qabu maleessa disproportionality waan ta'e. Waan hin barbaachifne waan disproportionate force illee dhimma ba'ee
yemmunni barbadeeyinsaa fi akka warri mootummaani Itoophiyaa kun godhani mandara tokko dhaqee waboo dhaggubu dhaga'aniin beekanii hin jiru waan akkasii. Kanaafi akka itti waboon socho'u akka addunyaan kabajutti akka inni socho'aa jiru isa ibsuudha kan nu barbaachisu. Waraana kanaaf haqa qaba. Waboon waraanni itti jiru waraana haqaati isa ibsuudha kan barbaachisu. Erga haqa qabaatee waraana kana lola kana dhaqee immoo akka inni itti kondaakteef godhu akka inni itti waraana kana geggeessu. Istaandardii addunyaa wajjin maal fakkaata isa jedhullee ibsuudha kan barbaachisu malee irraa baqachuuf saalfachuun hin barbaachisu akkana natti fakkaatu. Isa kana kan nama barsiisuun barbaachisu. Warra Ameerikaas akkuma keenyaa keessa darbanii, warra Awurooppaa akkuma beektanii daangaa isaanii iyyuu darbanii, daangaa namaa dhiibanii, qawweedhaan fudhatanii, qawweedhaan dhiibamanii ba'an isin attamitti baatan biyya namaatii jedhanii gaafachuun illee hin danda'ama. Kuni waanuma wal ijukeetii gochuu wal barsiisuu qabnudha. Malee waboorraa baqachuun maqaa waboo dhabuu fi waboof dubbachuuf waboof advokeetii gochuurraa baqachuun wallaalummaarraa kan ka'e. Tokkoffaa seenaa wallaaluurraa kan ka'edha. Lammaffaa haala addunyaa hubachuu dhabuurraa kan ka'edha. Natti fakkaata. Kun ilaalcha kooti. Akkasitti yoo ta'e addunyaan hin hubataa. Nama ija jabaate dhimma isaanii mannee. Nama mataa hoqqachaa dhimma isaa dubbatatu addunyaan hin kabaju, hin dhaga'u. Kanaaf ija jabaatanii, ija keessa ilaalanii mirga keenyaaf loluun dirqamneeti. Waboonis kanaaf lola jedhanii waboof dubbachuutu barbaachisa biyya alaatti. Waboof milii kan dubbanna, ofii keenyaaf dubbanna, uummata keenyaaf dubbanna. Maqa balleessii warri ilmaan naftanyootaa fi koloneeffatoonni, qubattoonni, settler koloneelistiin biyya sanaa. Biyya alaatti irratti oofani. Hoogganoota waboo irratti oofani. Kana hundumaa dura dhaabbachuun biyya alaatti dirqama keenya, dirqama sabboontotaati. Saalfii tokkoo fi sodaa tokko malee. Kana jedha kanarratti. Dhumarratti obbo Moosii isa sin amma jajabaatanii dhugaa ofii himachuudha malee nama mataasaa hoqqachaa rakkina himatuun kabaju jettantu jecha Herman Cohen tokko na yaadachiise yeroo darbe siniyyuu isa kanarraa dubbattanii turtanii dhiyeenya kana. Walga'ii tokko irratti baay'een keessanii attamittiin warra TPLF'tti aangoo laattanii isintu balleessee nuun jedhanii nu komachuu barbaadu. Maalaa goonuree lolanii moo'anii, lola moo'anii dhufanii jedhanii dhugumayyuu warra haqa isaanii fi lolatee ija jabaatee iddoo tokko ga'uuf kabaja qaban nutti maayiru. Kanaaf jechuma keessan kana nan deeggera jechuufanii dhumarratti gaa obbo Moosisaa. Ammas maqaa hordoftoota keenyaan yeroo keessan qaalii aarsaa gootanii afeerraa keenyaa fudhattanii asitti dhiyaattanii waan fardi dhimma waboo irrattiin waliin gaaffii kana gochuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Fayyaa ta'a. Atillee fayyaa ta'i dammee baay'ee si galateeffadha. Yeroo adda addaatti deebiftee carraan alaatti kan yaada koo ibsattu. Wannoo kana naabanuu keetii fi fayyaa ta'ee ulfaadduun siin jedha. Egaan kabajamoof jaallatamoo hordoftootaa fi daawwattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa har'aaf kan jenne kanumarratti goolobnaa. Sagantaa kana fakkaatuun deebinee amma wal arginutti nagaa waaqayyoo keessa turaa.